Magati tayo. Woi, ajjeesan ka'u leelan akkatti mujjiran ajjeesa ilmoon namaa duute. Haati gaaddisallee wajjin tuu jirtu jechuudha. Haadha gaaddisee wallaati qaalcha kan jaalatta. Qaalcha kan jaalatta kanaaf kanaaf waan isin jee dalaguu jirta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi eeggattoota keenya ashamaa harka fuunee akkam jirtan akkasii fayyaadhaa jirre immoo arallee feetiin jiraati. Fiituu tana haga dhumatti daawwadhaadha. Arallee egaa waaraa jirraan dubbachuudhaan dhufee raajuu kana viidiyoo kaleessa kalaqa irratti dubbisee jira keessa itti himeetiin jira jeetiin isiniif hime san biraan akkan jee dubbisan biraan gocha biraa dalagee jechuun maqaalee irratti san biraan mucaan kun daaramaa jira wanni ta'u jira mallee jechuudha. Osoo daaramuu jiruuti maallaqa guddaa dhabe akkasitti maallaqa rakkoon qabdu ni gargaarra ammoo karaa keessattiinis jira keenya hagan itti deemutu jira maaliif isin naannoo san dhaqe bakka san dhaqe viidiyoo maruu yookiin dhiisee jechuudha. Viidiyoo akkasiin karaa deemuuf yookiin bakka san naannoo san dhaqu viidiyoo maruu yookiin dhiisee jira keenya bakkummaan sun seerii qabdi jechuudha. Naannummaan sun manni kanaati naannoo hundi seerii qabdi wallaahi hangisiin amma hamilee takkaan ka'ee gijin naannoo san dhaqe akka waan dhiiruu arraan tarqee gatii mujanii khalaas akka waan ammas namumaan hundaa'u jechuudha. Akka yookaan hattuu wartee nama waatee deemu akkas ta'a jechuudha. Wallaahi akkasiin ta'a agartee waan jabdu akka namni kalaa haatee agartee namni bifti guutuu yoo haaree jirtu yookaan akka buruqee ammas dhabuu deemtu takkasa fakkaattee jechuudha. Hogguu bakka san keesse karaa keessan asii quraana fa'aa banee maanta bakka naannoo san kee quraana itti bana jee isin bee hogguun si gee quraanuma sin banuu numaa gadaddu quraana waraa wajjinidha qorraa quban qabu jechuudha. Takkaanaati jira keenya nuti gara galaneetti tumuu jiranii jechuudha wallaahi. Kanaaf hojii isiilleen biliis dooma godhaa hin isiin jaati wallaahi ni baha rabbiin ni baasaa jechuudha wallaahi. Hain isaatillee ni baha akkatti nafu khalaas waan guddaa hin qabdanii dooma godhaa hin isiin jaa. Kanaaf hojii raajuu yoo dhageesse jira keenya keessan illee dubbisee jira lubbuun tun ol baate malee gadi hin baatu. Kanaaf jecha yeroo duraa ammaan nin baamaatti yeroo duraa bahii siin jenne maallaqa sin kaflanii bahii siin jenne qaalcha kana achi baate booda hiina. Wallaahi viidiyoon tun viidiyoo akka garaana guddee miidhawwannee memang kan karam batar drawing basing je basing je baca nanti malah kafin nyatam ter juga mija bakka malee jirta namni bira dhaboo jiru mucaan kun qaalichi kun balbala hundaa jechuudha siriidhaan balleesse bahii siin jenne yaalaa jiru maal taate yaa amma diran haadha ifi jibeessite jechuudha. Haa kaati gaaddisiisu iyyuu maal taate ishiin fayyaan qabdu wallaahi. Haadha gaaddisee yoo viidiyoo jedhan haadha hasibira geessu taate wanni gocheeti dalaguu jirtu kun gocha fokkotaadha. Atis nama guddaadha. Maqaa kan hin balleessinii waan fokkottuudhas hin dalagin. An jaarsoon maalaan si godhan jaabara jaarsoon qaalachi kun jaarsa keeti moo qaalachi han jaalatte moo waan isin jee malee intala iddoo qo'eeti hagan geessa viidiyoolee argaa jirta gocha fokkotaan kun maali
haati gaaddisallee wajjin tuu jirti jechuudha. Haadha gaaddisee wallaati qaalcha kana jaalatta. Qaalcha kana jaalatta halaas. Kanaaf waan isin jee dalagu jirta. Wallaahi. Hay akkamitti waan hay yoo hay dubbiin tun ajaa'ibaa kam. Guyyaa kun maallaqa meeqa dabarsee jee ammallee san biraan daaramuu jira. Haati gaaddisallee wajjin daaruu jirti. Anta dhibaa jirtu ishii dhabu halaas. Wallaahi. Hay waan kana osoo beektu dalagu jirta argatteedha. Maana dabannee siin jaabaru. Wajjin gocha fokkotaadha. Waan namni siin jiru hin dhageessu. Qaalcha waan dalagu jiru fiidoon dalagu jiru hin gartuu. Fiidoollee ilaalaan jirtu. Akkana boosiin tunu jirti jechuudha. Wallaahi waan nama aarsaa. Bicaa dabadhu qaalatti qaalcha kanaa wajjin haasaan godhanii akka itti haasaa baatu mala dhahii jennaan diddee jechuudha. Hoggoo itti baate furmaan hin dhufa. Amma kaan boosiidhaan situmuun jiran takka lubbuun tun ol malee gadi hin baatu. Ilkiraan cabsitu qaalchaan. Hay. والله ابو بن يا باكي هيك باكي ده Woi, ajjeesan gaa'uleedhaan akkatti mujjiran ajjeesa ilmoon namaa duute